Oromoo ta'uun keenya maaf yakama? Oromoo ta'uun keenya maaf yakama? Oromoo ta'uun keenya maaliif sodaatama? Oromoon nageenya, Oromoon jaalala, kabajaan beekama. Oromoon nageenya, Oromoon jaalala, kabajaan beekama. Oromoo ta'uun keenya maaf yakama? Oromoo ta'uun keenya maaf yakama? Oromoo ta'uun keenya maaliif sodaatama? Oromoon nageenya, Oromoon jaalala, kabajaan beekama. Oromoon nageenya, Oromoon jaalala, kabajaan beekama. Oromummaan dhiiga hundeerraa dhalanne, Oromiyaan biyya kan keessatti guddanne, biyya namaan dhaqne horii namaan saamne, ijuma keenya irratti kunoo jiraachuu dadhabne. Hidha biyya jecha diinaan dararamne, safaaduu guyyaa qabeenya saamamne, osoo lubbuun jirru waa gadi taane. Oromummaan dhiiga hundeerraa dhalanne, Oromiyaan biyya kan keessatti guddanne, biyya namaan dhaqne horii namaan saamne, ijuma keenya irratti kunoo jiraachuu dadhabne. Hidha biyya jecha diinaan dararamne, safaaduu guyyaa qabeenya saamamne, osoo lubbuun jirru waa gadi taane. Oromoo ta'uun keenya maaf yakama?